Oromo kam jirt warri du'arra haftan me haala amma Oromoon itti jiru kanarratti waan tokko tokko kaasne mari'anna kan jedhu yaada qaba. Haa ta'u mariin baay'ate sossobaatu baay'ate ishururuutu baay'ate kanaaf Oromoon akkanatti tuffatame. Gaafa warri Amaaraa qawwee fudhatanii to'ii samiin ol kaasaa oolan jarri tun waa takka iyyuu ittiin dubbanne. Maalif hin sodaattamti Amaarri. Har'a uummata waa tokko hin qabne harka duwwaa ayyaaneffachuuf manaa bahe harka isaa marate manaa bahe suffii saba keenya irraa qabdu maalla godhanii waan jiru. Sodaa waan tokko waan hin jirreef akkasitti uummata kana boombidhaan rasaasan aaran kan irraa hafesin boollatti naqxee fitte. Kuni maal jechuudha? Maal fiddan jechuudha? Walakkaa keenya teechee uummanni bicuun uummanni miliyoona sadi uummata miliyoona 40 akkanatti tuffachuun qaanii biyyattii keessatti sabaaf sablammii irrattis Oromoon akka tuffatamu nu godha. Afrikaa keessattis saba mirga isaatu hin kabachiisne jedhamne nu tuffachiisa. Addunyaa irrattis namicha kongirasii tokko dhiyoo kana argeen haalatti jirru kana itti hime. Waan naan jedhe beektu biyyi Ingiliz mirga keenya fedhii ishiitiin nuuf hin kennine. Lolannee arganne. Firiidamii har'a atillee dabalattee injoitti gootu kana abbootiin keenya itti dhumateet firiidamii kana nuuf fide. Lolachuu qabdu. Mirga keessan ofii keessanii argachuu qabdu malee asitti nuyi isinii kennuu hin dandeenyuudhaan jedha. Namni kun ulfina haa argatu dhugaa jirtu natti. Sabni keenya ishururuu kana dhiisee harka marachuu kana dhiisee lolee saba bicuu sana bittinneessee biyya ofii keessaa ari'ee mirga ofii gonfachuu qaba. Akka Amaarri kaleessa 5,000 Tigree 5,000 biyya ishii keessa ariite. Har'a nuyi nama tokkotti too nyaare namni keenya 50 gabbarra lubbuu nama 50 gabbarra jechuudha. Kuni maalif qabatamaadhaan ittiin agarsiisne? Qabatamaadhaan har'a investoroota Tigree biyya keenya keessa yaa'u hin balleessine, hin kaasne, hin ariine, tarkaanfii irratti hin fudhanne. Kanaaf sabni keenya tuffatame. Namoonni akka Biraanuu Naggaa Itoophiyaa keessatti soo ta'e piroofeesara kabajamaa ture. Barataan isaa isa jaalataa ture. Biyya Ameerikaa keessatti soo ta'e piroofeesara kabajamaa ture. Saba kiyya lolee lolchisiisa. Ittidheen waliin hidhadha jedheen hujii kabajamaa isaa kana gatee bosonatti gale. Namni keenyas kana gochuu qaba. Kanaan booda reeffa maxxansuun Facebook irraa sirbaa ooluun gahuu qaba. Namoonni kanaan dura hojii keessaniin uummata of duuba hiriirsitan gadi baatanii loluu qabdan. Loltanii lolchisiisuu qabdan. Maqaa maqaan kaasuu ni danda'a. Jawaar Mahammed, Garasuu Tufaa, Awwal Qaasim, Tsaggaayee Araarsaa, Girmaa Guutamaa, Biraanuu Leenjisoo. Namoonni baay'eedha sooshaal aktiivistii warri taatan warri namoonni foolos hin godhu kan si wajjin du'uu barbaadu namoota baay'ee jirtan. Namoonni kun gadi baatanii loltanii lolchisiisuu qabdan. Ittiitanii hidhachuu qabdan. Ajjeessanii du'uu qabdan. Malee uummanni kun hanga hoomititti akkanatti guyyaa guyyaadhaan lubbuu gabbaraa jiraata. Otoo lollee barra hamma namni irrachaa irratti iddoo kana caalaa namni nurraan du'u barra. Diin ammasii ajjeese hamma inni du'aa jechuudha. Miliyoona 300 lafarraa ishii haxaa'uudhaaf 7 saba keenyatti fitu. Garuu nama lolee lolchisiisuu hin jiru. Nama kutatee jiruu harkaa qabu lafa godhatee bahuutu hin jiru. Har'a hoon lolle Oromoon yoomiyyuu hin lolu. Har'a hoon aarre yoomiyyuu hin aaru. Har'a yoo gumaan baasne yoomiyyuu gumaan baasu. Dhiiroo nu yaasa nu bobbaasa
deemnen gumaa saba keenyaa baasna. Ulfaadhaa galatooma.